Masoob tajaajila giddu gala tokko komiiwwan uummataa kenna tajaajila irraa ka'an kan furu ta'uu afyaa'in mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasa Caafoo ibsan. Biyyoonni miseensa BRICS muddamaa idil addunyaa yeroo ammaa hubachuun rakkoolee karaa nagaa fi dippiloomaasiin furuuf tattaaffii taasisan galateeffatan ministeerri dhimma alaa Geediyoon Ximootewoos. Oduu maddeen alaan walitti bu'iinsa biyyoota garaagaraatti mudataa jiru godaansa hammeessaa jiraachuu Komishinii Olaanaan dhimma godaantota dhaabbata mootummoota gamtoomanii beeksise. Ashama kamaltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa TV Afaan Oromoo irraa oduu guyyaa kanaaf qabanneen sinitti hima. Odicha sinitti munsi waliin turte kan taasisoo Baaba Maamooti. Oduuwwan ijooti kan inni dursee oduuwwan bal'inaaf qabanneettan darba nu waliin tura. Kalaqaa fi ogummaa dargaggoota Afrikaa cimsuuf tarkaanfiin cimaan fudhatamuu akka qabu Ministeera Muummee Itti Aanaa Tamasgeen Xurunaa hubachiisanii jiru. Ministeera Muummee Itti Aanaa ergaa kana kan dabarsan yaa'ii baniinsa innoveeshinii Afrikaa Finfinneetti taa'amuu eegale irratti. Yaa'ichi walta'iinsa teknooloojii Afrikaa cimsuun walga'iinsa barnootaa bal'isuu irratti kan xiyyeeffatedhas jedhameera. Yaa'icha irratti ministeeronni biyyoota Afrikaa garaagaraa hirmaataniiru. Amma Beettashooma. Yaa'iin sadarkaa Afrikaatti dhimma barnootaa irratti xiyyeeffatuu fi guyyoota sadiif turuu eegalamee jira. Yaa'iin kun ministeera barnootaa, ministeera innoveeshinii fi teeknooloojii, ministeerri hojjetaa fi ogummaa Afrikaa bireen waliin ta'uudhaan qopheessaniiru. Yaa'iin kalaqaa Afrikaa bara 2025 kun Afrikaatti walta'iinsa tarsiimoo haaromsaa, ijaarsa dandeettii fi teeknooloojii uumuun qaqqabummaa barnootaa babal'isuu irratti kan xiyyeeffatu ta'uun himamee jira. Sagantaa kana irrattis ministeera muummee itti aanaa Tamasgeen Xurunee, ministeera barnootaa Piroofeesar Birhaanuu Naggaa fi ministeeronni biyyoota Afrikaa adda addaa irratti hirmaataniiti kan isaan jiran. Obbo Tamasgeen waltajjii kana irratti dhaamsa dabarsaniin barumsi guddina biyya tokkoo keessatti murteessaa ta'uu ibsanii kanaafis kabaja barsiisotaaf malu eegsisuun dandeettii isaanii gabbisuu fi guddisuu akkasumas dorgomtummaa barattootaa sadarkaa idila addunyaatti ol guddisuun dhimma murteessaa ammatti irratti hojjetamuu qabuudhaas jedhanii jiru. Education is the key, the game changer, the silver bullet against inequality. Barnoonni furtuu fi jijjiirtuu haalotaa walqixxummaa fi meeshaa cimaadha. Afrikaan biyya dargaggootaati. Dhaloonni ittaanuu saffisaan dhufaa jira. Sirna addunyaaf isaan qopheessuu isaaniif malu barsiisotaa fi barattoota leenji'anii kanneen diinagdee beekumsa addunyaa keessatti akka dagaagan carraan isaaniif kenname nu barbaachisa. Empowered, trained, and with students given every chance to thrive in the global knowledge economy. Addunyaa rakkoolee garaagaraa keessummeessaa jirtu kana abdiidhaan dura dhaabbachuun abdii guddaa guddachuu Afrikaa keessa jiru walta'iinsaan itti fayyadamuun rakkoolee kana irra aanuun akka danda'amus ibsanii jiru. Obbo Tamasgeen barnoonni meeshaa qofa osoo hin taane kabaja namootaati kan jedhan ministeera muummee itti aanaa Tamasgeen Xurunee Afrikaan mul'atawwan gurguddoo qabattee as bahatii jirtu galmaan gahuudhaa fi gamtaa fi saffisaan hojjechuun barbaachisaa ta'uu ibsanii jiru. Here in Ethiopia, education and skill development are front and center. Itoophiyaatti barnoonnii fi ogummaan toora xiyyeeffannoo gurguddoodha. Adeemsi jiru fagoo akka ta'e ni beekna. Ta'us kaayyoon itti adeemaa jirra. Manneen barnootaa haarawaa, misooma bu'uuraa fooyyee qabu akkasuma neetworkii dijitaalaa cimaa ijaarraa jirra. Kalaqa irrattis invest gochaa jirra. Gama humna namaanis hojii gara fuula duraa irratti asumarraa itti akeeknee hojjetaa jirra. Ministeerri barnootaa Piroofeesar Birhaanuu Naggaa haalli qabatamaa Afrikaa fi idila addunyaa of eeggannoo fi hubannoo kan gaafatu ta'uu ibsanii egeree Afrikaa murteessuuf dargaggoota ogummaan gahoomanii fi kalaqaaf aangoomsuun barbaachisaa ta'uu himanii Afrikaatti damee ogummaa, teeknooloojii fi damee kalaqaa seenaa haaraa uumuudhaaf bal'inaan mari'achuu fi qophaa'uu qabnas jedhanii jiru.
Now when we talk about education and skills and technology, amma irratti mari'achaa kan jirru dhimma barnootaa ogummaa fi teeknooloojii dhimma akkasumatti salphumatti fi karaa barameen ilaalamuu miti. Inumaayyuu nuti Afrikaanonni karaa kana dura barameen deemuu hin qabnu. Teenyee sirnaan irratti mari'achuu qabna. Dargaggoota gulantaa kalaqaa fi teeknooloojii addunyaan irra geessirraan gahuuf hojjechuu qabna. Adeemsa duubatti hafaa kanaan duraa keessaa bahuu qabna. Egeree ardittiif ciminaa fi tumsaan hojjechuu qabna. course for the future is Masoob tajaajilli giddugala tokko komiiwwan uummataa kenna tajaajila irratti ka'an kan furu ta'uu afayyaa'in mana maree bakka bu'oota uummataa Taaggasaa Caafoo ibsanii jiru. Hooggantoonni mana marichaa sochii hojii giddugalichaas daawwataniiru. Daawwannichaan waajjira ministeera muummeetti ministeera dhimmoota kaabinee Alamtsaayii Phaawulos dabalatee mana maree bakka bu'oota uummataatti itti aantuun afayyaa'ii Loomii Badhoo fi qondaaltonni olaanoon biroo kennaa tajaajila giddugalichaa ibsa kennanii jiru. Afayyaa'ii Taaggaseen wayita kanatti komiiwwanii fi gaaffiiwwan uummataa tajaajila dhaabbilee irraa kennamuu fi rakkoonni bulchiinsa gaarii isa tokko ta'uu dubbatan. በተለያዩ አፕሊኬሽን በሞባይል አፕሊኬሽን ከቤት ሆኖ ይሄ አገልግሎት መጠቀም ይችላሉ። Appilikeeshinii moobaayila garaagaraan mana taa'anii tajaajila kana fayyadamuu danda'u. Gara kana yoo dhufan ammoo tajaajila hundaa fodda tokkoon osoo asii fi achi hin jedhiin argachuu danda'u. Kun ammoo tuttuqaanii hambisa. Kunis baasii malleef akka hin saaxilamne gargaara. Gocha hannaa hundaayyuu addaan ni kutaa jechuudha. Kanaafuu bu'a qabeessa si'ataa akkasumas hooggansi tuttuqaa fi malaammaltummaa irraa wala bakka ta'u taasisa. ከሙስና የጸዳ እንዲሆን ያደርጋል። Mana maree bakka bu'oota uummataatti itti aantuu afayyaa'ii Loomii Badhoo gama isaaniitiin tajaajilli Masoob iftoomina giddu gala tokko dabaluu irra darbee mootummaa fi uummata gidduutti wal amantaa uumuu fi gaheen isaa olaanaa ta'uu himanii kenna tajaajilaa irratti jijjiiramaa fiduuf hojimaanni teeknooloojiin deeggaramuu qaba jedhan. ግልጽ በሆነ karaa ifaa ta'een akkasumas ordoffii fi deeggarsa karaa kennuu dandeessisuunidha hojichi kan eegalame. Kanaaf hiikni qabu baay'ee guddaadha. Tajaajila si'ataa kennuuf iftoomina uumuuf fakkeenyaaf waan uummanni keenya kaasu keessaa tokko qaama tajaajila nuuf kennu yeroo malutti hin argannu kan jedhudha. Kanaaf komii kana kan hambisu bakka biraa osoo hin deemin bakkuma tokkotti tajaajila barbaachisu akkaataa itti argachuu danda'anidha kan argine. አንድ ቦታ ሆኖ አገልግሎት የሚያገኝበትን ሁኔታ ነው ያየነው። Tajaajilli si'ataa fi haqa qabeessi giddu gala kanatti kennamuu babal'ifamuu akka qabus dhaamanii jiru. Oduu biraan walga'iin biyyoota miseensota gurmuu BRICS Biraazilitti taa'ameera. Walga'iin magaalaa Riyoo di Janeerootti taa'ame kun sadarkaa ministeerota dhimma alaatti kan gaggeeffamedha. Waltajjicha irratti Itoophiyaa bakka bu'uun ministeera dhimma alaa Dr. Geediyoon Ximooxiyoos hirmaachaa jiru. Dr. Geediyoon waltajjicha irratti haasawaa taasisaniin Itoophiyaan nageenya waloo mirkaneessuuf murannoo qabaachuu dubbatanii jiru. Bulchiinsa idil addunyaa fooyyessuun barbaachisaa ta'us ibsuun biyyoonni akka ardii Afrikaa guddachaa jiran bakka bu'ummaa seeraa qabeessa qabaachuu qabu jedhan. Biyyoonni miseensa BRICS muddama idil addunyaa yeroo ammaa hubachuun rakkoolee karaa nagaaf dippiloomaasiin furuu fi tattaaffii taasisan galateeffachuu ragaan ministeera dhimma alaa argame ni mul'isa. Ministeera dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrov dabalatee ministeeronni dhimma alaa biyyoota miseensota BRICS hirmaatanii jiru. Walga'ichaan dhimmoota haala yeroo addunyaa dhiyeessii namooma biyyoota Afrikaa waraana Raashiyaa Yuukireen gaaga'ama Haayitii akkasumas dhimma Gaazaa irratti xiyyeeffatameera. Kana malees taarifaa Ameerikaan biyyoota irra kaa'aa jirtuun walqabatee dhiibbaa daldala addunyaa irratti uumamaa jiru irratti mari'atameera. Ministeerri dhimma alaa Biraazil Mauro Vieira biyyoonni miseensa BRICS rakkoolee addunyaa furuu fi tokkummaan dhaabbachuu akka qaban dhaamaniiru. Walga'ichis har'a galgala akka xumuramus ni eegama. Naannoonni Amaaraa imala nageenyaa fi misooma gaariirra jiraachuu pirezidaantiin naannoo Amaaraa Araggaa Kabbadaa himanii jiru. Pirezidaantii Araggaa Kabbadaa naannichi kan yeroo kamiyyuu olitti haala nageenyaa fi misooma fooyyee irratti akka argamu ibsanii jiru. Rakkoo nageenya naannichaatti turee fi sababni finxaalessummaa siyaasaa akka ta'e kan himan pirezidaantichi hooggantoonni naannichaa tarkaanfii cimaa fudhachaa waan hin turreefis rakkinichi saffisaan akka hin furamne ta'eera jedhaniiru. Sababa kanaan finxaalessonni uummata naannichaa irratti dhiibbaa kana hin jedhamne akka gaggeessan ta'eeras jedhan. Amma irratti naannichatti mootummaan hawaasa sirmaachisuun hojii nageenya lafa qabachiisuu cimaa raawwachaa jiraachuu himanii jiru. Pirezidaantichi uummanni naannichaa hammeenya garee finxaalessitoota hubate hojii nageenyaa waarawaa jiru itti fufsiisuu irratti mootummaa waliin akka hojjetus waamicha taasisaniiru.
Korporeeshiniin ijaarsaa Oromiyaa teekinooloojii dijitaalaa ifoomseera. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhaabbilee uummataa ammayyeessuun dinagdee naannichaa guddisuuf hojjetaa kan jiru ta'uu pirezidaantii itti aanaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii sirna kanarratti himanii jiru. Tafarii Gammee. Korporeeshiniin ijaarsa Oromiyaa hojumaata teekinooloojiin deeggarameen adeemsa hojii salphisuuf hojjetaa jira. Kanaanis sirna eebba EPR jedhamu bakka qondaaltonni olaanoon naannoo Oromiyaa argamanitti eebbisee jira. Korporeeshinichi suphaawwan konkolaattotaa iddoolee adda addaatti kan bane yoo ta'u, gaaraajiiwwan isaa naannawa Alamganaatti argamu daawwachuun sirna eebba mosaajii kanaa kan eegale. Sagantaa kanaan pirezidaantii itti aanaa naannoo Oromiyaa Awwaluu Abdii korporeeshinichi kaayyoo bu'uuraalee misoomaatiin biyyattii jijjiiruu galeeffate ciminaan milkeessuu akka qabu dhaaman. Waggaatti konistirakshinii baay'ee gaggeessa. Hadha lugaamni kaleessaa sun hin jiru, sodaachisaa sun hin jiru. Cancalli hidhaa sakaallaa sun hin jiru. Danda'ee sodaa tokko malee hadha OCC'n pirojektoota hagana biiliyoona 70-80 gaggeessuu jalqabe. Kuni bu'aa injifannoo jijjiirama kanaati. Istiin ammas gahee industirii kana keessatti OCC'n qabu haganuma guddaa ta'e humna ganaa qabaatee kapitaala ganaa qabaatee kontiraataa ganaa qabaatee gaheen isaa baay'ee xiqqoodha. Kana jechuun ganaa guddachuu qabaadha. Hojimaata fooyya'uun ganaa nu barbaachisaadha. Adeemsa keessoo kennaa hojimaata keessoo kennaa sirreessuu fooyyessuun ganaa waan irratti hojjechuu qabnu. Kanaaf hundi jalqabdan baay'ee gaarii. Imala badhaadhinaa keessaa tokko kana. Initiative muummee ministeeraa kenna baasanii gabbuusan keessa tokko digital 2025 jedhama keessa tokko isa kana jechuudha. Dhaabbilee 60 wayii qabna kana keessaa tokko OCC irratti jennee jalqabneera. Fakkeenyummaa gaariidha. Teekinooloojiiwwan yeroon gaafatuun galma gahiinsa hojii isaaf hojjetu akka qabu simanii jiru. Pirojektii 158 hojii gaggeessaan olaanaan injinar Ashannaafiin pirojektii kanaan dhaqee hin laaladoo jedhe waggattuu waliin hin qabu. Hojimaanni mosaajiin amma dilooppi ta'e kun garuu guyyaa guyyaadhaan maaltu dhiyaatee, maaltu hojjetamee, maaltu hojiirra oolee, progressiin fiizikaalii maal fakkaataa, faayinaansiyaalii maal fakkaataa kan jedhu asuma taa'ee teebilii isaa irratti argachuu danda'a. Korporeeshiniin ijaarsa Oromiyaa tarsimoo tajaajila dijitaalessuu akka biyyaatti yaadame bu'uureessuuf imallee eegale jajjabeessadha kan jedhan Afayaayii Caffee Oromiyaa Sa'aadaa Abdurrahmaani. Yaadama abjuudhaan kaadhimame dhugoomsee madaallii qaroominaa biyya tokkootiif seektara murteessaa ta'ee tajaajilu. Keessaahuu mootummaan naannoo Oromiyaa tarsimoo imala magaaloomsuu qabatee hojjechaa jiru keessatti ce'umsi dinagdee maddisiisuun hawaasa qorqalbii magaalaatti madaqee fi itti ijaaruun uumuun seenessa ijaarsa magaalota Oromiyaa kaleessaa jijjiiruun aadaa fi duudhaa saba kanaan bakka buusuudhaan ijaarsoota aadaa fi duudhaa uummata keenyaa miidhaginaan ijaaruu keessatti qoodni dameen kun qabu olaanaadha. Kanaaf industiriin damee ijaarsaa cimee mul'ata qabanne kana milkeessuu danda'uu fi horata naannoo keenyaa ta'uu hubannee dorgommii dinagdee ijaarsaa keessatti taasifamu keessatti geessaa akka bahaatu hunduu bakka jirru tumsa barbaachisu taasisuu qabna. Korporeeshiniin ijaarsa Oromiyaa kaayyoo biyyattii irra darbuun sadarkaa Afrikaa fi addunyaatti dorgomuut qaba kan jedhan immoo hojii raawwachiisaa korporeeshinichaa Injinar Ashannaa fi Dhaabaati. OCCnis gaafa hundaa'u giddugala kalaqaa fi teekinooloojii ta'ee gabaa ijaarsaa keessatti akka hojjetuuf kan hundaa'e gaafa ta'u bu'a qabeessa ta'ee dorgomaa ta'ee itti fufuuf ergamaa fi kaayyoo hundeeffamaa qixaan baachuu akka danda'u dhimmi dijitaalaayizeeshinii dhimma jiraachuu fi dhimma filannoof dhiyaatu osoo hin ta'in dhimma jiraachuu fi baduu ta'uu hubannee ERP hojiirra oolchuuf murteessine. Booruma kanaan hojiiwwan mana keenyaa hundi mojuloota argitan 14 saniin qindaa'ee hojiitti gale. Yaalii waggaa tokko booda daran gabbisaa dagaagsaa dhufuudhaan hanqinaalee isaa sirreeffachaa rakkoowwan furachaa dhufuun ganna bara 2016 irraa immoo sartifikeetii nageenyummaa fi guutummaa akkasumas kaayyichaaf gahaa ta'uu fit to the purpose ta'uu hojiitiidhaan mirkanaa'ee jira. Har'a immoo isa kana ifatti eebbisaa jirra waan ta'eef irra deebi'een baga gammaddan. Korporeeshiniin ijaarsa Oromiyaa hojii isaa haala yerootiin kan ammayyeessuu akka ta'e seeramee jira.
Qonna gannaa bara oomishaa 2017 fi 18 fi lafa hektaara miiliyoona 10 fi 800 ol misoomsuuf karoorfamuu biiroon qonnaa Oromiyaa beeksiseera. Haaluma kanaan qophiin lafaa makaanaayizeshiniin deeggaramee godina Shawaa Bahaa aanaa Dugdaa fi Booraatti qonni gannaa eegaluu ragaan biiroo qonnaa Oromiyaa irraa argame ni mul'isa. Akka Oromiyaatti qonna gannaan lafa hektaara miiliyoona 10 fi 800 fi 49 ol misoomsuun oomisha kuntaala miiliyoona 300 fi miiliyoona 58 fi 600 ol argachuufis karoorfamuun eerameera. Qabeenyota turizimii godina Iluu Abbaa Booritti argaman keessaa Fincaasor isa tokkodha. Fincaasor aanaa Bachootti kan argamu yoo ta'u hawwattummaa turizimii olaanaa akka qabutu himama. Haa ta'u malee daandii dabalatee hanqinaalee misoomaa bu'uuraa hawwattummaa turizimii isaa irratti dhiibbaa uumaa jira jedhameera. Awwal Hussein. Godina Iluu Abbaa Boor aanaa Bachoo ganda Tubbii keessatti argama. Fincaasor Finfinnee irraa kiiloomeetira 625 fagaata. Fincaasor hawwattummaa turizimii olaanaa kan qabuu fi miidhagina guddaa qabuun kan beekamudha. Fincaasor kun ol ka'iinsa fi miidhagina qabuun kan beekamudha. Naannofti isaa immoo dachee magariisa bosonaan marfamee argama. Daawwattoota hedduunis hawwattummaa turizimii olaanaa akka qabu eerama. Haa ta'u malee misooma bu'uuraa wajjin ol qabatee hanqinni daandii qabu. Fincaasor kun haala barbaadamuun akka hin daawwatamne gufuu itti ta'eera. Jiraattonni aanaa Bachoos daandiin gara Fincaasor geessu kun akka hojjetamuuf irra deddeebiin gaafataa turaniiru. Fincaasor akkuma maqaa isaa sooressa bishaanii sila. Garuu biyya isaa sooromsuu gara diinagdeetti jijjiiramuu hin dandeenye. Sababiin isaa karaa mattuudhaa kaastanii magaalaa godina keenyaarraa kaatanii yeroo dhuftan karaa isaa argaa dhuftanii karaan isaa baay'ee bu'aa qabeessa qaba. Turistootaaf haala mijataa uumeen jiru. Turistooti yeroo baay'ee gaafa gara Fincaasor kana dhufanu baay'ee rakkatu jechuudha. Karaan irra deemanii dhufan hin jiru. Fincaasor kan misoomu yoo ta'e kan jijjiiramu yoo ta'e kan hojjetamu yoo ta'e uummanni keenya bal'aan irraa fayyadamuu danda'a jechuudha. Kana gochuuf immoo inni jalqabaa bu'uuraalee misoomaati. Bu'uuraalee misoomaa daandiin gara kana geessuu danda'u qaawwa hammaataa qaba. Bona galchuu kan hin dandeenyedha. Ganna galchuu kan hin dandeenyedha. Kanaaf tokko gaaffiin keenya akka aanaa Bachootti gaaffii daandiiti jechuudha. Sadarkaa biyyaatti hojiileen iddoolee ga'umsa turizimii misoomsuu waggoota muraasa darban haalaan hojjetamaa jiru. Keessattuu riizoortoowwanii fi loojiiwwan ammayyaa babal'isuudhaan iddooleen ga'umsa turizimii biyyattii misooma barbaadamu akka argatan carraaqqiin olaanaan taasifamaa jira. Carraaqqiin sadarkaa biyyaa taasifamaa jiru kun Fincaasor biras akka ga'u jiraattonni aanaa Bachoo ni gaafatu. Rakkoon isaanii guddaan daandii barbaada. Investimentiif dabalfamee akka kennamuuf illee qaamoleen garaagaraa yeroo garaagaraa dhufanii ilaalanuus hanga yoonaatti falli kaa'amee jiru. Ammas immoo tarii abdii guddaa muummicha ministeeraarraas pirezidaantii naannoo Oromiyaarraas abdii guddaa qabna jechuudha. Akka isaan dhufanii daawwatanuu fi akka maaddii biyyaaf kennamu abdii guddaa irraa qabna mootummaa keenyarraa. Uummanni keenya misooma dheebuu misoomaa qaba. Lammee immoo Fincaasor yoo misoomee dargaggoota aanaa kanaatiif carraa hojii bal'aa uumanneeti kan inni yaadnu jechuudha. Godinni Iluu Abbaa Boor Fincaasor dabalatee iddoo ga'umsa turizimii hedduu qaba. Qabeenyota hawwataa turizimii naannichaa qabu sadarkaan misoomsuufis karoorri ce'umsaa turizimii qophaa'u bulchaan godinichaa Indaalkaachoo Tafarii himanii jiru. Iddoowwan 44 adda baafneerra. Iddoowwan 44 adda baan kana keessaa immoo iddoon 12 iddoo dursa argachuu qabu yookiin carraa misoomaa argachuu qabu jennee adda baafnee jirra. Achi keessaa tokko kan Bachoo jiru yookiin immoo kan laga Soor kanaa wajjin wal qabatu jechuudha.
Waliigala iddoowwan kanatti kan hojjetaa jirru tokkoffaa karoora ittiin misoomsuu dandeenyuuf hojjechuu dandeenyu iddoo ga'umsa turizimii akka ta'an addaan baafnee karoora ce'umsa turizimii godina kanaa jennee qopheessinee irratti marii adda addaa gaggeessinee jirra. Kan lammaffaa naannoo dhumti kun mataan isaa immoo akka inni eegamee turu. Tuttuqaa namaaf horiirraa bosonni naannoo sana jiru akka inni mancaane seeraan ala manni akka ittiin ijaaramne naannoon kun akka inni eegamee turuuf daangessinee akka inni turu ta'ee jira hirmaannaa uummataatiin. Fincaa soorridoo ga'umsa turizimii gochuufis hojiileen sadarkaa godinichaatti eegalaman jiraachuus eeranii jiru. Hojii beeksisaa irratti, hojii piroomooshinii irratti bal'inaan hojjennee jirra. Dorgommii bara darbee akka naannoo Oromiyaatti gaggeeffame keessaas fincaan soor sadarkaa naannoo Oromiyaatti tokkoffaa bahee beekamee jira. Ammallee naannoo kana irratti hojiiwwan tokko tokkos humna aanaaf godinaatiin kan jalqabamee jira. Fakkeenyaaf daandii gara sana geessuun jalqabamee jira. Iddoo aara galfii namni itti aara galfatu waan jalqabne qabna. Akkasumas immoo bareedina isaa dabaluudhaaf riqicha rarraa achirratti hojjechuudhaaf diizaayinii isaa xumuramee hojiin isaa jalqabamee jira. Haa ta'uti garuu kun humna godinaatii fi aanaatii oliidha. Gara fuulduraatti misooma guddaan akka iddoo kanatti gaggeeffamu abdii qabna jechuudha. Sagantaa ashaaraa gannaa dhufuun biqiltuu faayidaa gammee hedduu qaban dhaabuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu godina Arsii Lixaatti waajjirri qonnaa aanaa Wandoo beeksisee jira. Godina Arsii Lixaatti sagantaa ashaaraa magariisaan hanga ammaatti biqiltuuwwan miliyoona 60 ol dhaabamuunis himamee jira. Sagantaa ashaaraa gannaa dhufuufis qophiin taasifamaa jiraachuun eerameera. Asanteessan. Ho'i addunyaa dabaluu gogiinsi akkasumas ciramni bosonaa aarrii gubataan warshaa fi konkolaataa keessaa bahu nama dabalatee lubbu qabeeyyii hundaaf qormaata ta'aa dhufeera. Dabalataanis kunneenii fi kanneen kana fakkaatan rakkoo jijjiirama qilleensaa yeroo ammaa mata bowwoo addunyaa ta'aa dhufedha. Rakkoo jijjiirama qilleensaa jireenya dhala namaa miidhaa jiru furuuf ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed bara 2011 sagantaa ashaaraa magariisaa ifoomsuun isaanii ni yaadatama. ለዚህ በተቀደሰ መልካም ለሆነና በእጅጉም ለሚያስፈልገን ዓላማ የማብሰሪያና የመጀመሪያ ቀን እንኳን አደረሰን አደረሳችሁ ማለት ፈልጋለሁ። በጉያ ጀልቀባ ካዮ ኤቢፈማ ኑ በርባቺሱ ኢtti dhageessan itti dhageenyu kanaan isin gahe jechuun barbaada. Itoophiyaan hoggoottan itti aanan afuriif biqiltuu biiliyoona 20 dhaabuuf karoorfattee hojjechuu irratti argamti. Bara darbe qofa biqiltuun biiliyoona 4 dhaabamuu danda'eera. Kana keessaa harki 84 milkaa'eera. Kun ammoo waloomnee yoo hojjanne dadhabbiin keenya ija akka godhatuuf agarsiistuu guddaadha. Kan hordofees akka biyyaatti barabaraan duula ashaaraa magariisaan biqiloota dhaabuun aadaa uummattoota Itoophiyaa ta'aa dhufee jira. Godina Arsii Lixaa aanaa Wandoottis erga duulli sagantaa ashaaraa magariisaa eegalamee kaasee biqiltuuwwan gosoota garaagaraa miliyoona 60 ol ta'an dhaabamanii jiru. Iddoon kun iddoo dhaabbii bara tokkooti. Iddoo dhaabbii 2015ti. Kan 2016 dhaabnes jira. Kan 2014 dhaabnes jira. 2012 dhaabnes jira jechuudha. Iddoo garaagaraatti biqiltuun kun qabatamummaadhaan as keessatti kan argamu ta'uu isaati. Ashaaraa magariisaa hagammaa dhaabne biqiltuu miliyoona 60 ol dhaabne jirra akka aanaa keenyatti jechuudha. Bakki itti argamnu kuni godina Arsii Lixaa aanaa Wandoo ganda guutoo onomaati. Bakkaatti guyyaa tokkotti akka biyyaatti bara 2015 adoolessa 11 guutuu biyyaatti ashaaraan magariisaa guyyaa tokkoon dhaabame keessaa biqiltuu milkaa'uudhaan egaa guddina isaa akkuma duuba kiyyatti argitan baay'ee nama dinqisiisudha jechuudha. Biqiltuuwwan dhaabamaniifis kunuunsii fi ordoffiin ni taasifama. Kana keessatti ammoo hirmaannaan hawaasaa olaanaa ta'uun ni eerama. Biqiltuu umrii waggaa lamaan guunneedha. Biqiltuun kun ganna 2015 dhaabbatee jira. Umrii waggaa lamaan guunnee garuu yoo argitan kunuunsa taasifamaa fi turee fi hirmaannaa hawaasaa eegumsaa fi hordoffii cimaa taasifamaa fi tureen biqiltuun kun guddatee kanarra gahuu danda'ee jira jechaadha. Lafi qullaa fi gogaa ture gara jiidhaa fi bosonaatti geeddaramuun da'oo argachuun bineensotaa akkasumas maasaan qonnaan bulaa biyyee gabbataan akka misoomu akkasumas oomishaa fi oomishtummaan qonnaan bulaa dabaluun jijjiirama dhaabbiin biqiltuu ashaaraa magariisaa naannichaaf gumaachee ta'uu ammoo jiraattonni naannichaa himanii jiru. Carraa hojiis kan isaaniif uume akka ta'e himanii jiru. Danniin kun baxxaamitti waan nama gammachiisu. Gizee san bineensi wayiillee jiru gizee duraan baarzaafiin jiru sun miincin gaaraallee hin bade amma as keessa immoo doolsinne qeerransa hin argitan qeerransi dhalee jira keessatti agaazan illee deebi'ee jira miincin illee deebi'ee jira
waan faaya irraa arganne egaa danniin kun dhaabbame ayyarumaan waggaa keessa deemnu ka duraatii fi kaammaa liyyuu qaba. Bataam iddas numa warrumaan akkabaabii dhiisiti kaala dhufeetoo as keessa makiinaan daawwataa oolu quxurii hin qabu. Marga haamnee horii horsiifannaa asitti kinniisallee horsiisuudhaan bu'aa baay'ee argataarra achi ka darbe ammoo jijjiirama qilleensaallee qabna haga biqiltuun kun dhaabame achi keessatti ammoo jijjiirama qilleensaallee bareedinaallee jijjiirama baay'ee qabna. Hektaara 100 irratti biqiltuuwwan gosoota garaagaraa 400 ol akka dhaabamedha kan odeeffanne jechuudha. Kanneen dhaabaman kana keessaa ammoo parsantiin 98 milkaa'ee latee jira jechuudha. Biqiltuun iddoo kanatti dhaabne biqiltuu akka hindheessaa uumamaa, hindheessa faranjii, hindheessa biyya keessaa jennee kan laallu jechaadha. Tokko isa kan dhaabatee jiru. Inni lammaffaan giraaviiliyaa dhaabatee jira. Biqiltuun giraaviiliyaas dhaabatee haala latiinsaa isaatiin haala ajaa'ibaa ta'e irra kan argamu jechaadha. Latiinsa biqiltuu kanaa yoo ilaalle 98 oliin kan latee ta'uu isaati jechaadha. Bara kanas naannoo kanatti qophiin akka aanaa wandootti biqiltuu ashaaraa magariisaaf taasifamaatii kan jiru jechuudha. Bara kana ammoo qophii biqiltuu ashaaraa magariisaa ganna 2017 kanaaf buufanni biqiltuu kennas jira. Biqiltuu miliyoona 18.1 ol qopheessinee kan jiru jechaadha. Inni biqiltuuwwan kunniin biqiltuu akka giraaviiliyaa, kan akka ejersaa, kan akka hindheessa uumamaa, hindheessa faranjii, kan akka avokaadoo, mooringaa, shifarraa kan jedhamu jechaadha. Biqiltuu bunaa fi kan akka biqiltuuwwan avokaadoo dabalatee biqiltuu nyaataaf oolan kana hunda karaa miksii ta'e karaa qabatama qabuun yeroo ammaa kana buufata biqiltuu keenya irratti qopheessine kan argamu ta'uu isaati jechaadha. Aanicha keessa buufataaleen biqiltuu mootummaa 3 jiraachuu fi dabalataan ammoo buufataalee dhuunfaa waliin qindoominaan hojjetamaa jiraachuunis eeramee jira. Buufata biqiltuu mootummaa 3 qabna. Buufata biqiltuu mootummaa 3 qabna gosoota garaagaraa kan oomishu jechaadha. Avokaadoo kan oomishu qabna. Buufata biqiltuu bunaa kan of danda'e qabna. Buufata biqiltuu bosonaa kan of danda'e qabna jechaadha. Buufataalee gurguddaa 3 qabna. Gurmaa'insi gandaa keenna ashaaraa magariisaatiif xiyyeeffannoo guddaa kennuu qaba karaa jedhuun buufata biqiltuu of danda'e tokko tokko akka qopheeffatan goonee jira. ITV Afaan Oromoo irraa oduu tamsaasa kallattiin guyyaa kana simbiraan keenya akkuma itti fetti kan inni jiru kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan maddeen alaarraa argannetti dabarreerra. Walitti bu'iinsa godaansaa hammeessaa jiraachuu Komishinii Olaanaan dhimma godaantota dhaabbata gamtoomanii beeksiseera. Komishinerichi Filiippoo Giraandii dhimmi godaansaa yeroodhaa gara yerootti yaaddessaa ta'aa dhufu gabaasa mana marii tasgabbii fi dhiyeessaniin beeksisanii jiru. Yeroo ammaa addunyaa irratti walitti bu'iinsonni dhibbantaa 120 dabaluunis ibsameera. Sababa kanaanis lammiileen miiliyoona hedduun lakkaa'amanii godaansaaf saaxilamuutu himame. Keessattuu Sudaan, Yuukireen, Gaazaa fi kutaalee addunyaa biroottis walitti bu'iinsonni buqqaatii lammiilee hammeessuu eeraniiru. Lammiilee buqqaaniif dhiyeessiin gargaarsaa gahaa akka hin taane himuun dhaabbileen arjoomtotaa fi biyyoonni akka tumsan waamicha dhiyeessaniiru.